موتي مجرمة ديقرون شريعة دور كبر بيتا ككزي خنا درو دابچون زوابا هوي بر انگه inni خرر ديبه كچلو سو سنيفو ummanni keenya dammayxanii eenyu dhugaati jedhubbachaa jira eenyu narra baacaa jira adda baafattanii laaluun dirqamaa jechuudha hayyoota keessan duuba dhaabbattanii sigara duraaniin nama kanama godhe isini duuba dhaabbattanii wajji dhaabbannee gartee ummata keenyaaf sagalee taanee rabbirraa jazaa barbaaddachuun anaafi sirri jirti jechuudha saniifu ummanni keenya dammaqa namni faayidaa fi malee gartee faayidaa sabaa waan jedhamu warri faarsee bulaa fi injoo kun gatee jira nama dhiigan qabne nama sabboonummaa keessa laa dhiinni isaa xiqqollee hin jirre qofaa qaallicha kana harka dhawa filmaata booda gaafii oromoo takka tarreessinee deebifna janiiti filmaata booda gartee wadallootii faarsee bulaa tana jaarrateeti warra haqaa hunda ifirraa dhaye warri haqaa bahee dura dhaabbachuu eegalee jaawaris as deebi'eeti wajji dhaabbachuu eegalee jechuudha haqaa wajji dhaabbachuun su'aa baase kan ammaa saqara gaaniin sitti himaa jira yoo abiyyi ajjeesaan jiru dhiiga namaa dhangalaasaan jiru naan jette hojii yoo abiyyi buqqisaan jiru jette hojii amma ummanni biyya sanii waan nyaatutti haajama moo billichitti haajama naayime amma ummanni biyya sanii nagaya dheebote moo horiidarii misoomaa dheebote waan ummanni dheebote adda baaftee takka takkaan lakkooytee lafa kaa'uun dirqama nama nagaya qabu hoteela keessa bashannanaa bar nama nagaya qabu misooma godhataa bar sigale bakka nageenyi hin jirre misooma maaltu jira bakka nageenyi hin jirre tokkummaa maaltu jira bakka nageenyi hin jirre humbar mootummaa keenyaa miti yaaniin mee Itoophiyaa tan bulchuu jirta mee PP'n Itoophiyaa tan bulchuu jirti naa Tigraayii harkan jirtu Amaarrii harkan jirtu even Oromiyaanu guutuu Finfinnee waan hin ta'e woboo harkaa qaba baadiyyaan tun guutuun harkan jirtu wallaggarraa gibira guuru jirti hin jirtu shawaa jiyaa tokko gibira guuru jira hin jiran gujii gibira guuru jiran hin jiran booran akkasii arsii jiyaa tokko akkasii mee mootummaa biyya Itoophiyaa bulchaa jirra maarree bulcha Itoophiyaan bulchuu jiran tun tami sigale Itoophiyaan Tigraayii si harkan jira Amaarri si harkan jira Oromiyaan irra guddaan si harkan jira gale sabaa sablammii kaan dhiisiyu mee Itoophiyummaan Oromoo bulchaa jira maarre Finfinnee Oromoo taa'aa jira yoo jette irra wayyaadha jechuudha jarri Oromummaan isaanii namni irraa kaasu hin jiru akka isin Oromummaa namarraa hayxan akka isin Oromummaa namarraa mulqitan warrimma qaallicha sheeyxaana jala galee gartee sheeyxaana kana wajji dhiichisu jiru kun Oromummaa namarraa hayxan nuti nama mataa kiyyaaf nama PP deeggaruus Oromoo miti hin jiru yaada isaati garuu dhugaa sabaa dura dhaabbachuu gaarii miti haraami shari'atti mee ummanni Oromoo osoon dardarri bahara dhumee kaan duutitti murtooyitee biyya Suuditti harmeen ichi boohaa jirtu misoomni ati faarsitu guddinni ati faarsitu jijjiiramni ati naa faarsitu kami bar mootummaa wanni qabaattuuf waan dhabde ittiin harkattee tan qabdu ittiin jabeeffattee tan dhabde tasirraa hanqatte ittiin guuttachuu mootummaa ifiifuu tan qabduu harkaa dhabdu mee dimokiraasii xiqqoo dheengaddaa hanga gaafa wayyaanee harkaa qabnu san amma harkaa qabna dhaabbaddaa ifilaalaa buleeyyan kiyya rabbi miidiyaa laaffisee xullub jettaniituma laayifii seentanii isokkee kun guddina miidiyaa fayyadamuun mallattoo guddinaati garuu wal xiqqeessuun mallattoo xiqqeenyaati jijjiirama irra jaawar irraatii sitan kana hafide jaawari angaafaan mormuus jijjiiramni kunuu keeti irraa fiidee kara biroo hin deddeebine koottu jijjiirama kana harkaa fudhadhu jeetiin loluu ture jechuudha jijjiirama san bira taa'e waan
واني في فيدم بليسون سخندنا من دبتو بي بليسون جاوري في سخندين فرطو قرو بليسون فدا ينفدو أنين بيخسر التيم بيه زيقل جاور بي بليسون فدا ينفدو قاچيل چو بربادا يجو تيكو شاف غودي قاچيل چو بربادا يجو قرو شيطان تيچخنا وجي قاچيل چو ندن دامتي وان دامتو نتين فكاتو قرو قاهيوني ورنا رججبا جرا زيقل ورنا رججبا جرا maybe sada itti qaceelchuu danda'an isaan ammoo irra guddaa namni kun namni asitti na gubba gartan kun nama Harvard University addunyaa tanarraa tokkoffatti baratee siyaasaa xumuree jechuudha. Nama akka xiyyaa fi xeesan shiishaa fi jimaa jala taa'ee waree beeraatu muuturee miti. Dabbaa kamturra guddaa kamturra xiqqa jee gartii kanaan haasawa kana afaan qaqqaceelfatee haasawuu turee miti jechuudha. Nama gartee waa katabee waan katabirraa dubbatu jechuudha. Takkaa nama gartee waan nyaatu dhabee ganda jalaa badee waraana seenee carraan fidee muummicha ministeeraa godhee miti jechuudha. Nama barate waan kana nama qara'e. So saniifuu awwanniin isiniin jiru laal nama gartee gaafa nuti wanni san fagootti waa harkisan laa hojiidhaan garree jechuudha. Hojiidhaan garree saniifuu arraba caalaa maal gootan akkaataa itti jarri kun hojii dalagu akkaataa itti namni tokkoon sanirra fuulleeffachuu qabna jechuudha. Jaalmarroo fi jaawar akkamii hojii dalagsiifna lammaa fi taayyee fi namoota hayyoota adda facee kana akkamii walii qabnee mataa walii qabnee sigalee injifannoo tana tursiifna. Injifannoon rabbiin gabbu'ee siin tursiisu namaa tursiifata jechuudha. Amma Amaarrii fi Tigree waltaatee nu dhufte eenyu walta'e wayi Amaaraa fi Tigree uummanni guutuun bahee walta'e hayyoota isaanii walta'u jira jechuudha. Amma sigala hayyoota isaanii walta'u jira jechuudha. Hayyoota keenya akka waliin taane sheexaanticha kanaa godhu jira jechuudha. Sigale mee namni woboon dheengadda huggii imbaasiin Ameerikaa nagaa lallabu sakanditti deebii jala kennite nagaa ni barbaannaa jette mee namuma nagaa hin barbaanne qaallichuma kanaatu aangoon qoodu qabaa fidaa jaabar haagala ni hoottaa jaa nama inni bishaanitti ergate takka magaalatti ergatee jiraan seya wallee kachiin karaa badee kute kan qabanii mana fidanii namni siyaasaa wal dhabe furmaanni isaa siyaasaadha. Riphelolaan maas yaadaan dhabamsiifta malee qawween dhabamsiisuu riphelolaan hin danda'amu. Yaadaan akkamitti dhabamsiifta isa caaltee waan inni muka keessa taa'ee uummata abdachiisu san ati kursirra teessee biiroo keessa teessee deebii kennitaaf. Sigale sakandi dhabamaa jechuudha. Asii nama buqqisaa milishaa nama jaartee nama cafaqaa kamtu khayfiifuu mana jiruutu ala deema malee alaa kamtu ol sii deema mee naa himi. Sigale mee naa himi. Saniifuu laal nama alaa ol deemuu alaa ol fiduudhaaf dura kamanaa kanaaf mirga kennu qabda. Amma Faisal Abdurrahman faarsee bula jettaniiti kan mana murtiitti hin dhiyeessin ilmaanirraa hiitanii hidhaa jiraami bakka inni bu'ee eenyu beeka. Sigale haya namni jecha kana siin hayyamin aangoo sii hayyamee akkamitti Oromiyaa sii qooda. Sigale saniifuu kanafaa akkami goosifnaa tokko taanee akkami kana goosifnee sigale jara gartee nu gaddeemu jiru kan isin jettan kana nama mari'achuu diti namni hundi marii fedha abiyyiin mari'achuu diti abiyyi ati sirrirra jirettee faarsituu mari'achuu diti jechuudha. Akkamit tokko hayyoonni keenya kun akkamit tokko taa isaan bara hayyoota isaanii tokko Tigree fi Shaabiyaa fi Amaaraa mi kan jettan kun fannoomi bara hayyoota jara kanaa tokko ta'e malee ummata guutuu Amaaraatis manaa yaasanii ka Tigree manaa yaasanii ka Shaabiyaa manaa yaasanii walitti fidee ummanni wal ta'e hin jiru bara hayyoota siyaasaa hoogganuu wal ta'e. Keenya kan akkami wal taasifne ji sheexaanticha kan akkamitti afaan qabsiifneeti marroo fi lamma sigale taayyee fi abiyyi akkami wal taasifnaa sheexaanummaa kana dhiisifirraa
biiteeti akkuma kophaan qabsaa'in kophaa nyaachuun dandeessu. Eegale dhiisi firraa ja'anii dhugaatti himanii akkami jara kana waliin finnee dura dhaabbanna jimale waa takka. Jaawar arrabsiteef jarri sirraa dhaabbatu hin jiru. Eegale waa takka saniifuu gartee yaada furmaata irratti fulleeffachuudha anaa fi atiis. Maaltu saba kana fayyada? Yeroo amma maaltu nu gargaara? Abiyyi faarsu moo abiyyi qeequun nu gargaara? Eegale yeroo ammatti abiyyi dura dhaabbattee abiyyi kararra deebi'u godhuutu Oromoo gargaara. Eegale sheeyxaana dhiiga namaa dhuguu kana malee hin jiraanne kana loon sii qaqqallaa dhiiga malee hin jiraattu ni beekna. Dhiiga loonii dhuydaa kan namaa dhuydee quuftee dhaabbadhu jechuuniitu arra Oromoo fayyada jechuudha. Namni Oromoo diigu jiru. Namni kutaa shawaatu lafa qabatee baala gizee isiniin jedhanii sirna duuba dhaabbadda afaanii baafatee nama walga'irra ji'a. Mootummaan teessanii jedhanii na jibbanii ni beeytanii. Yoo Wallagga bira dhaqee Wallagga bira guuratte jedhanii na jibbanii ni beeytanii. Yoo Harargee bira dhaqe akkasi, yoo Arsii bira dhufe akkasi. Inni bakka dhaqetti summii darbee deema qaallichi kun. Nuti hoogganaa keenya sirriitti isa beekna. Soo summii inni darbee tan akkamitti fiddu xaliilchinee tokkummaa sabaa kana abbootiin teenya dhiigaaf lafeetti cabsanii fidansan akka sibiilaa san xurii inni irra dibetan akkamitti irraa dhiinee tokkummaa keenya san uummata keenya garsiifanna irratti fuulleeffachuun dirqama jechuudha. Jaawar arrabsitee diigumsumaa dhufa malee wanni ati dhuftu hin jirtu. Tak mootummaan sunillee sinama kidhayti sunillee. Oromoo kan barbaachisu yeroo amma tokkummaa eega jenne tokkummaa kana kan dhorke eenyu fuulleeffannaan kee. Sheeyxaanticha kana akkamittiif keessaa baafna. Takka akkamii qaceelfanna. Kanarratti fuulleeffachuu qabna jechuudha. Aangoo ati irraa nama eeydu tana kursii ati irraa nama eeydu 4 kiiloo ati irraa nama eeydu tana bar nama kanaaf fide rabbii gaditti. Eegale abiyyi bar waggaa 3 fi 4 dura namni dhalatee saatuu beeku hin jiru. Beeyta akkasii. Lammuma magarsaa kan rabbii itti fedhe kanaatu achi as baasee karaa sanii fideen beeynu fide malee. Eegale gaafa Jaawar kophaasaa halkanii guyyaa taa'ee osoo taa'ee akkana kompiitara laaluu kompiitara gubbaa kufee Minisoota sanatti gamaa gamana qabnee mana hakimaa geessinee torbaan ichi ciise gilkoositti yaa'e san abiyyi kun bar warra qeyroo adamsuu ture bar warra qeyroo hiisisuu ture bar aangoo qabannaan eenyurraa gatii kafalchiisu jira qeyroo gatii kafalchiisu jira maaliif qeyroon diina isaati jechuudha durirraa qabee qabsoon isaa qeyroo irratti jechuudha mee takkaa isaa qeyroo dubbatu garte. Nuti ilmaan aduwaati, nuti ilmaan maarreeti, nuti ilmaan miitirkishooti, nuti ilmaan fiduwaaleeti, maarreeti jeeti. Gartee waan dabreerraa haasawa malee takkaa isaa qabsoo qeyroof beekamtii kennu garte. Qeyroo meeqaatu wanna ta'ee dhaabbata. Miila dhabee harka dhabee ija dhabee dhaabbachuu jira. Sanfaa faarsee bulaan dhufe Jaawar kitaaba gurguratte irraa qeyroon gargaartu jeesigal. A'uuzu billaahi minal faarsee bulaa. Jaawar mootummaadha. Jaawar biyya sanirraa gibira guurachuu jira. Jaawar akkuma nama tokkotti nama tokko gargaaruu danda'a malee mootummaadha ameenaa. Dirqama qaba. Sigal. Ka dirqama qabu mootummaadha bar. Ka isa mormullee gargaaru qaba. Ka isa deeggarullee ka qabu bar mootummaadha bar. Mee Jaawar mootummaa tan qaba. Kitaaba keessan irraa mee maarree gargaarte mitirkishoo gargaarte koriidar irraa hoo maal gargaare rizoortii irraa hoo maal gargaare qabeenya dila maqaa Itoophiyaatiin biyya alaatii galchuu kanarraa maal gargaaru jira kana ka gargaaru qabu mootummaadha bar meemma namitti Adaanech janiin ta arba marmeela tana huccuu uffattee deemtu nafaa dhiingadda waan isin haasoftu laala. Nama gartee mootummaa nama ummata isaati humaan gooneetu alaa iyya maarre
wayyaanee hudduu keessa si tumuu turte. Akka wanti itti hudduu tana keessa si dha'uu turte sana eenyuutu arra si bilisoomsee akka ati nama fakkaatte. Coomaan firraa fuudha jettee gartee dawaa hunda dhuydee gaastirik si ka'ee asii Ameerikaa irraa dheengaddan deebineeti. Dhukkubsattee du'uu kaate. Kana hunda carraa kana eenyuu siibane dur Ameerikaa miti Finfinnee yoo dhufuu hin dandeessu. Jaawar kanaa siibane bar kanatti balaaleffattu kanaa siiban siisee. Nama dammaysee lafaa kaasee nama lubbuu kennisiisee rasaasa dura dhaabsisee kadhooyisise isaa bar. Sigalee beeyta akkasii. Jaawar nama humaa isiniin goone aangoo maal qabaa waa godhaaf silaa sii ta aangoo qabdu. Ta waa godhuuf dandeessu sii. Inni rakkoo jirtu sitti himaa jira. Ummanni beelawaa jira jee oggi inni muta beela baasuu qabdu hanga dandeessutti sii sheeytaanticha. Ummanni buqqaa jira oggi jee sitti hime ummata buqqa'usaniif gargaarsa kafe'uu qabu sii mootummaadhaati. Inni sitti hima malee aangootamiin meema aangootamiin sossoosee dhaqee ummata buqqa'e bakka deebisa. Ummata beela baasa. Akkee aangootamiin waraana kama ajajaayi daangaa Oromiyaa ittisuu danda'a. Bar maayyimii waan humaan beeyneetu citaa dabeesaa fi wanti wayyaanee wali guurte tana sammuu cufaa tana tanaachi taa'aa oggii jennu bar nuti waan kana bar hudduu fi afaan isii garreetii bar. Sigale. Amma Finfinnee taa'eeti Ameerika Jaawar komataa jechuudha. Rakkinni immoo Finfinnee jira bar. Khafuruu qabu aangoo ka qabu waraana ka ajaju diinagdee ka ajaju baankii fi taankii ka sossoosu sii. Namni beelee oggii jaan gartee ekonomii biyyaa ka wal qaala'insa jireenyaa ka gabbuusuu qabu. Yoo hamindaa dabalee gartee haala gartee qaala'insi jireenyaa kana to'achuu qabu sii jechuudha. Hay. Namni rakkina jiru sitti hima. Hayyoonni rakkina jiru hima. Bar waa takka irraa cufaadhaan siin jee bar dhugaan siiban. Meemma Jaawar fakkeenyaaf Oromiyaa seeneeti fannoon dha'u jiraa jeeti barreessayi. Haya Jaawar ajajaa waraanaati moo ajajaa milishaati moo ajajaa raayyaa ittisaati moo ajajaa deeninnatiiti mee naa himi. Wanni inni godhuu qabu godhuu jiraa jechuudha. Wanni inni godhuu qabu sitti himuudha. Bakka rakkinni jiru. Ka furmaatatti kennuu qabu sii jechuudha. Humaa isiniin godhu, maarree isiniin godhu, mitirkishoo isiniin godhu, hay. Ati hoo maal godhuufi jirta? Inni sitti himee furmaata kan fidu jirta. Warri fayyaa qaaniidha. Keeniyaa tanatti maallaqa Itoophiyaa 210 nyaatanii. Garaagarummaan mindaa Keeniyuma ollaa teenyaa tanaa fi ka dooktaroota Itoophiyaa 100 wal caalaa. 200 lameen san 200 fi 50 godhee ka furmaatatti kennuu qabu sii. Inni rakkina jiru himeemi. Ka mootu aangoo qabu, ka baankii taankii qabu, ka daangaa Oromiyaa eeguu qabu, nageenya ummataa ka eeguu qabu. Sigale sii jechuudha. Hay. Hayyoonni wanni tattaa'uuf gartee dubbii sitti himuudha. Kanaaf hin galu faarsee bulaan maaliif faarsee bulaan ka beeku santiyyaa nyaadhee garaa guuttadhee adeeroo jijjiiramni dhufu hin jiru Oromoo Rabbii itti fedhe afaan inni nurraa ussiin casii gala. Saniifu awwanniin isin karadhu wanniin isin injuu gartee khawaan kana godhuu qabu isin ka aangoo qabu jechuudha. Hayyoonni kun ammoo isinitti himu bakka rakkinni jiru isinitti himu mindaa barsiisota xiqqaa ta'uu isinitti himu waan gartee khaadireen balleessu jirtu isinitti himu khafurmaata kennuu qabu isinii jechuudha. Isin aangoo qabdan wanni qabdan. Jarri aangoo qabaatee furmaata kennuu hin danda'u. Rakkoo dubbachuu immoo ni danda'a. Miidiyaa qaban, dhageetti qaban, beekumsatti qaban, dandeettitti qaban. Dandeettii qaban tanaan gartee fayyadamanii miidiyaarraan rakkoo uummataa isinitti himuudha malee wanni isaan danda'an. Rakkoo tanaaf furmaata kennuu hin danda'anii jechuudha. Furmaata kennuu danda'u Rabbii gaditti nama aangoo harkaa qabu jechuudha. Saniifuu wanni isiniin jiru, wanni isin karadhu gartee ummata keessan dhageeffadha. Ummata dhageeffachuu baannaan akkuma wayyaaneeti numa baddan.
amma faarsee bulaan hareenni suuta jaara suutuma hoggi waa faarsitanii suuta jaan isiniin jaa hanganumaa yaada isinii qooduu dhufee kanuma sheer walii godhaa sheekaa butaa baay'ee isin jaalataa baay'ee isin kabajaa hanga gartee jijjiiramni Oromoo dhufee afaan Oromoo afaan federaalaa ta'anii Oromiyaan abbaa biyyummaa isii mirkaneeffattee nageenyi Oromiyaa keessa bu'ee alhamdulillah jettee haati Oromoo gartee osoo nulaan cufanne diriirfattee raftutti qabsoon teenyatti fufaa jechuudha.